garuu ammati dhugaadha rasaasa tokko qofaan isa dhabahaa jirtu obbo Birahaa. Karaa tokkoon immoo dhugaa keetti garuu waan hin amanneef ta'uu danda'a. Kan akkas jettuuf neef jaaniifan bilbila. Al tokko bilbila koonaaf kennuu dandeessu? Banaadha. Tole. Hello. Hello, Neefjaan. Abbaan. Ilma koonaaf baraarteetta? Homaa hin taane miti? Nagaa isaati Neefjaan. Homaa hin taane amma Sarahat waliin jira ilmi kee. Yaa Rabbi galata kee. Neefjaan. Suhandaan nagaa isheeti mucaan koo akkami? Dhibba shan. Qarshii baay'een siif erge bar. Bishaan isaa qaalii ta'a jechuudha. Harka namicha abaaramaa sana keessatti ilma koo hin dhiisu. Birahaam aagaadhaan hagan ilma koo fudhadhutti eessayyuu hin deemsiin jedheera jedhee.